Abadan gubii gadi tan haftee hafti malee ta booda san osoo nuura leeylii fakkaattee fi hanga gizeetiif culul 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 godha malee takka akkasitti moofoynaan isiinis sumatti sumarra jaalata. Ati sin jaalatu si fakkaatti, garuu si jaalata. Wallaahi sumarra jaalata. Haadha ilmaanii si kabaja. Aniin arge tanallee qaceellutti hin arge. Deema. Walumaa galatti amma dawaa barbaanna. Dawaan nuti barbaannu maal ni beektaa? Barreessaa isin waan agartan gosa. Ana immoo walumaa galatti dawaan isinii kenna. Dawaan isinii kennu maali beektanii? Jaarsa keessan ha? Jaarsa keessan akka inni hin fuune dawaa isaa anaatu isinii hima. Akka inni hin fuune feetaa asirratti akka inni hin fuune dawaa anaa sii hima. Akka waan isaanii isu si yaannu mi'a. Dawaa sii himu. Dawaa sii himu. Dawaa anaa sii hima rabba dhuka jaarsa keessa irratti hin fuune yoo kafeetu taate. Gurraas qabi. Ceellutti na caqasi. Sillee ta'uu baattu. Anaa mi jaarsa kiyya qaceelaa jechaa tuma jenaan fudhadhu siin beekanii. Gurraas kan. Suumata biraan jirtu. Amma kushee kana waan gaafattan sheeka geeleetii takkaan naa gaafadhu jee barsiidha. Naa gaafadhu jee hii isiin ni qaanfattee ni saalfattee na bira hin jirtu maal taate hii bar hii akkana taate akkana taate akkana taate. Sheekni hariifaa duruu galtee bakka ati gaafattu nuti warri daawwattootaatti si beeyna akka ati gaafattu dubbii santeeti si beeyna. Akkasi ammatti na jala taa'eeti na dhaggeeffadhu, rakkoo qabu siin beekani. Dawaan jaarsi kee akkasitti irratti hin fuune si gootu yoo kanin si himu taate, dura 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 if qulqulleessi. If qulqulleessi, qulqulleessi kun si namuu qaama ni dhiqata. Namuu ka deemu kun Su'uudii dhiisii, namni biyya Ameerikaa dhiisiiti, biyya teenyattuu namni tuujii takka nuti huurii faa dhiqanna, huurii lagaa faa dhiqannaa, laga yaa'uu faa dhiqannaa, namuu ni dhiqata, qaama namuu ni dhiqata. Dubbiin qaamaa miti. Ni beekta jeetii yaada. Dhiqadhu. Qulqullaa'i. Yoo waan dhalaan silaa godhachuu qabdu godhadhu. Waan silaa dhalaan ni godhatti janitti yaadamu godhadhu, hundaa'u. Godhi. Takka takkatti silaa siif hima. Ani imma bakka tana keessa deemee himuudhaaf safuudha. Waa hedduu haasa'uun barbaadu ani. Intala Islaamaati. Namni immaas an eenyurra beekeetii miti kan inni asirraa waa odeessu. Nama narra qartuu jira, nama narra waa beeku jira, nama na gorsuu jira as jira. Maaliif hundinuu walqixa hin beeknu, hundinuu walqixa wallaalaa miti. Ammoo waan walii beeknu walii ibsuun gaariidha. Ka beekullee wal yaadachiisna. Wal yaadachiisa. An amma isinirra beekee isinirra qulqulluu osoo hin ta'in isin yaadachiisutti hin jira. Namni gariin amma ifirraanfatee hojii kuta. Hojii kuta. Dhiirti hojii miti ilaal, maaliif asii walitti hin banne, addunyaan hin baxaabbatamne. Irran kaayyanne dhiirti. Dhiirti wanni isin jantuni bultii miti, ilmaanii miti, yoon jaartii mana keessaan qaceelleef, yoo bultii mana keessaan qaceelleef waa takka itti fakkaattu. Ilmaanis itti fakkaattu, jiruun waa takka itti fakkaattu. Osoo hallayyaa irraa gad darbanii irra kaayyanne. Dhugaan sitti himanii. Jaarsa kiyya kun narra fuudha. Na wajji bultii dantaa dhabe. Mana kana keessatti haajaan qabu. Akkuma fedhe taha. Aluma bula. Mana kana keessatti hin qaceelu. Yoo nan gori jeen ol ja'a. Waa takka irraa dharkadhu. Waa naa biti jiru irraa dharkadhu. Waa naa biti jiru irraa dharkadhu. Jettee maa iraarta? Osoo dawaa muniiraa bira jirtuu kottu. Siifin qaceelchan jaarsa keetii. Likkittis si qaceelchan. Na dhaggeeffadhu gurraa. Dhaggeeffadha garuu. Dhaggeeffadhu. Siifin qaceelcha. Tokkoffarratti akkuma na sinjisan goota. Tuluquma goota laal, ibda baaddabdee, dhiqattee, tolfattee, bukurattee, bukura kee aarfattee, shittollee dhabdu bukura kana malaa kanuma manaan dhabin laal, kanuma manaan dhabin, bukuruma kana manaan dhabin, kasala silaa wayi dhabdaa, kasala fi bilbilaan ta'e ishee dadhu hogguu rafuu deemtu galgala u'uladhu laal, mana urgeessi, ifa urgeessi, siree ta'e urgeessi, mee godhi. Makaddaan irra ciisu tollaaniif, hafuurri kee gisee itti galte tollaaniif, hin tollaaniif. Takka. Hogguu ganama inni hirriiba irraa ka'e kaatee fixarta kan. Hogguu. Kaatee subii gizee hirriba irraa kaatee kaa faxara qoonqootti kanninaan hogguu gad deemuu deemu yaa habiibi jettee gaggeessinaan hoggaa inni dhufe, eessaa dhufte? Eessa turte? Bilbilan kaaftu? Maal taate? Dura dubbitii dhageessaa? Rabbummaa si wajjina waliin na hidheeni haaliqumaan na tuffattaa? Maal na goota ati moo? Bismillaahi, gaafumaan si heerume san meeqa osoo na jaalatuu na fuute ni beekta akkatti na fuute. Khutbaa danuu kana gara ummaa barbaachise. Isa jala jirta, heerumte, mana keessa jirta, maaltu barbaachise? Sii deem jennuun deemtu. Hiraar kana nama gadi hin diigin. Taa jaalattee taa'u jirtaami mana keessa barsiiniin inni ulaan bana teessi. Hogguu inni kutee yoo deemuu feete ulaa fallaa godhee deema bari inni dhiisee. Qaraatii danuu kana qara'urra yoo deemtees wanni wasi deebi'a kutta jeetuma ol deebi'ee guyyaa 2 sitti si barbaada dhabami hanga yoo onnee qabaatte isaa duraa kuti isarra qara'uu sanirra. Maa khutbaa danuu san qaraata? Rabbumaan na gube sii wajji. Gaafaan si heerumuun kasaare. Ammo pu kana jaalatu hin agarree kati jalaa na fuute. Way warra karaa si dudubbise hunda kan si jaalatu seete ati gaafa san. Warra bultee ooltee si gaafatu hunda namuma si jaalatu seete ati. Yaa gowwaa. Wallahi isa kanaarra si jaalata ka si fuudhe. Dhalaan teenya gariin amma. Bar abalu na dubbisee, abalu waa naan je'ee, abalu waa naa bitee, abalu. Gariin kanuma si dubbisee si wajji sitti mirqaanuudhaaf si dubbisu san jaalala seeti. Ka bultii si hin barbaanne. Garii kanuma waqtii sitti dabarsuuf si barbaadu san jaalala seeti. No, inni ka si fuudhe kun heddurra si jaalata. Hundarra si jaalataaf si fuudhe. Waan ati beekuu qabdu. Ammoo mana keessa teessee dhiira meeqaan na jaalataa baran. An bar ammoo uuy osoo ati na fuudhuu baatte abbaa makiinaa sanii anaa heeruma ture bar. Tujjaara akkam bar na kadhateetiin didee si heerumee baran. Warra keenya harka darbeetiin si jala deemee si heerumee bar. Kijiba keeti. Wallaahi been baashee gite. Waa been taate wayyaa. Ka si jaalatu isuma wajji jirtu kanaan si jaalata. Irratti hin goggodin. Silaa inni sin fuune inuu si hin fuunani. Dhaggeeffadhu. Ka wajji jirtu kana kabaji. Yoo ati ka wajji jirtu kana kabajje, bultii tee seeraan qabatte, kolkolte, Rabbillee yoo kana jalaa buute baate bultii bareeddu sii kanna. Saahibni isaalleen si fuudha. Ammaas waan si ajaa'ibsiisu keessatti saahibni mana saahibaa ni dhaqaa, jaartii saahibaa ni ilaala. Hin laaluun seeteemi ni ilaala, ni arga, ollaan ni arga. أنت في السوق أخبارك في السوق، أنت في البيت أخبارك في السوق. Ati mana jirta, akhbaarri kee ala jira. Yoo ati jaarsi keetiif kabajaa qabaattee, urgina qabaattee, nadaafaa qabaattee, hayaa qabaattee, kabajaa qabaattee, hoojuun mana kee keessaa qabattee, bultii tee jabeeffattee, akkasiin jaarsa kee sirratti akkisa siike, wallaahi saahibni isaa nan darbin jaaguu sirratti darba. Saahibuma isaa, saahibni isaa siikee saahiba isaa heerumta, ollaa keetii baatee ollaa kee seenta. Yoo ati laakiin tortortuu taatee, ajooytuu taatee, shamtuu taate, intala ollaa keetii fuudhee sirratti heeruma. Tanuma ganda keetii ta duraan inni asit dhiisee barbaada ganda biraatii si fide santutu arra hogguu tortortuu taatee tortora kee arge san hiikee duraanuu naa sirra kotee koottu jee tana ol galfata. Akkasii ni beekta dura ati silaa. Laal, dubbii Muniiraa tana qabaddaa wallahi. Geeluma teetii sirratti heeruma, geeluma tee tanuma taju jirtuututu yoo ati tortortuu taatee ajooytuu taate geeleen teetu geeleen amma dhalaan gadi nakkeettu. Bar na wajji nyaatteetuma na wajji dhuydee jaarsa kiyya heerumtee. Isii immoo way isii way nama kaskaate si gartee heerumte. Dhalaa boosaya dhalaatu jaarsa irraa fudhata. Dhalaa tortortuu geelesiitu jaarsa irraa fudhata. Si jala deemtee, si laaltee, waan ati gootu si laaltee, akka ati jaarsa keetti tajaajiltu laaltee, akka ati mana kee kanatti tajaajiltu laaltee, akka ati bultii keessatti ooffattu si laaltee, yoo ati daabuqa taate lat si gubbaa goote kana gurbaa cinqitee ittuun beektu lat si gubbaa gooteeti ciqilfattee keessa teessi mana kee keessa. Yoo ati qanxuu taatee bultii tee qabattee intala qanxuu tana gubbaan na barbaaddaa isiin gayaa ittiin hin heerumtu. Tana osoo qabdu ana na barbaaddaa itti dhiffeeytiree namni tana bulchin sii hin bulchu dhiffeeytu hin heerumtu. Dhalaan dhalaa qanxuu irratti hin heerumtu. Geelee qanxuu irratti hin heerumtu dhalaan. Tana gubii gati dubbii Muniiraati wallahi. Boosee irratti geeleen heerumti malee dhalaa qanxuu irratti geeleen hin heerumtu. Ka geelee tiyya qanxuu tanaaf hin tahin abbaa kiyyaan naaf hin ta'u jetti. Nageetti seenee geelee tiyyaa wajjin wal hin dhabu. Boruu na gabbaasaa jetti. Nagayaan irraa dhaabbatti. Ani ugu takka takka dhalaa tana ni ajaa'ibe. Bar way bar abalu jaartii sodaataa bar dhalaa ol godhatee hin laalu. Alla abalu moo bar jaartii moo jaartii sodaata inni fuudhaan fuudhu bar jaartii sodaata. Sodaa miti bar jaartii inni jaartii isaa akkamtu jaartii isaatii tututu fokkina fuulaa laaltan isin gurraachomina laaltan isin no. Isaa qabaa jabeeffatee qaba. Jaartiin sodaatu inni namni wal sodaatu hin jiru bara addunyaa tana irratti, wallaahi. Addunyuma tana irrattuu namni wal sodaatu hin jiru. Jara keenya. Beetani abaluu jaartii sodaataa bara. Isa bar dubbuma jaartii malee dubbii nama biraan dhaga'uu jedhani bar. Bar abalu moo jaartiin namatti ergaa? No, akkasii miti. Wal kabajan, wal dhageyan, waliif galan. Jarri akkasii san na gammachiisan, waliif galan. Wal dhaga'uun san waliif galan. Wallahi. An warra akkasii san, jaarsa akkasii san niin fedha. Walii galanii itti yaadaniiti. Mee egaa fakkeenyaaf jaarsa kiyya tokko waan dhalaa dubartirraa eegamtu takka hanga humna kiyyatti yoo kanin jaarsa kiyyaa guutu taate, jaarsi kiyya kun maal barbaadaa na godha? Yoo gaa maraatuu qabaatee maraatuun isa oofte san Allaahu a'lam. Namuma tokko ka maraataan ta'in, ka sammuun fayyaa qabdu, ka jaartiin kara hundaan fedhii guuttuuf maal alaa barbaada gaa? Maraataadha duba inni namaami. Way wallaahi dhugaa kiyya. Argitanii? Dhiirti namuu ni beeyna. Agarrees. Way narra fuudhee bar uuy way narra fuudhee way narra fuudhee narra fuudhee narra fuudhee way narra fuudhee ilmaan isaa haa qabatu narra fuudhee way narra fuudhee maaliif akka fuudhe laazim fi irrina laazim fi irrina shuwayya. Si galtee amma? Keessaahuu manguddoon teenya ta dur takka afur fuudhanii dhageessee fuute laata? Allaahu a'lam. Warri ammaa kun ifiifuu takkaahuu bulfachuu dadhabe. Rakkoo isa fuusisa jaartii lama. Yoo fuudhellee osoo jaartii taan qabuu ta lammadaa tana rakkoo isa fuusisa. Ijoolleen ammaan tanaa rabshaan feetu, yaa'iin feetu, dagaalan feetu. Dhugaa Rabbii. Yoo ka fuudhu taate rakkinuma guddaa buusa if laaluu qabda ati osoo namatti if hin himne if keessa deebitee osoo hin iyyine osoo hin lallabne ifumaa hulaa cufattee lubbuu teetii wajji haasa'uu qabda. Maaliin balleesse? Yeroo hafuura kiyya kana ajaa'aa. Yeroo ana ajaa'aa. Yeroo mana kiyya kana ajaa'aa. Yeroo maali? Yeroo anaatu gizeen jaarsa kiyya kanaa wajji gizeen bashannanu anaatu fedhii isaa guutuu dadhabe. Moo yeroo nyaata kiyya kanaatu hin mi'ooyne jettee fatana'uu, if fatanuu, if fatanuu qabda, if fatanuu, fatanaa. Iyyuu dura. Eega waan kana booda if fattantee fixxe booda deebitee iyyita yoo ofirraa dhabde. Maal dhabdee koottu mee jettaan gad teessistee abbaa mana kiyyaa rakkoo yoon qabaadhe gad teessistee naan himtu. Rakkoon ati narraa dhabdee deemtee dhalaa ambaa fuute maalii? Silaa fuute mayi dhuguma jirtu naa himii jettee gaafatta. Haadha mana kiyyaa ani siin jaa yoo homaa sirraa dhabuu baate haadha mana kiyyaa ani dhugaa Rabbitti ani jaartii lama na barbaachisa. Ani oowwaadha. Jaartii takka siif hin bita. Ati haadha manaati. Baarzaalaadha. Mana bareechituu tiyyaati. Taa'i. Ta si gubbaan dhuftunis haa teessu. Isiniin geya. An jaarsa keeti. Isiin tunis haa dhaldhaltu. Obboleeyyan keeti ilmaan haa ilmaan baay'istu. Ani immoo irrina tokko sirraa hin agarree. Bakka na barbaachisee. Ifaa bilisa. Okay. Esh mushkila. Geelee godhattee wajji jiraatta yaa'ii maarraa goota. Isin geya. Duraanuu ellaa achi galagaltee ijoollee keessa ciista. Si geya. Bismillah jii waan sin dhufe alaa kulli haala. Wooma gartee laal. Amma siiniin tuni wawoo bismillah jette bishaan kun si quubsa. Yoo bismillah hin jenne jirkaaniinuu sin quubsu. Bismillah jii. Si geya hangi irraa fe'u si geya. Afaan bantanii kan na eetan laa. Deema bona jala. Jedhee. Dhugaa kiyyaa bara. Kanaafuu namni osoo nama hin komanne dura if komachuutu isa barbaachisa. If komadhaa shamarran keenya irra baay'ee. Nagee gizee sirra fuudhe afaan banaan oolin, iyyaan oolin, lallabaan oolin. Ammaas osoo rakkoon tun guutuu sirra hin dhufne if tiisi dura lafa jalaan if tiisi. Lafa jalaan osoo rakkoon tun guutuu hin dhufne bar gurbaa kana dibicha gurgurtee hin bitanneeti. Bar gurbaa kana namaa dhalee. Bar gurbaa kana namaa guddisee. Bar gurbaa kana dheengadda jaalalaan walitti dhuftanii. Maaliif iyyita? galee jira. Ani waa takka qofa, waa baay'een naa galee. Jiruu addunyaa tana fatanaa meeqaan arge, waa baay'een naa galee. Wallaahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Garuu waa naa galuu kiyya kana daran waan na gammachiisa. Waan naa gale kana hojitti hiikuun na gammachiisa. Waan naa gale kana naa galuu qofa osoo hin ta'in, waan naa gale kana hojitti hiikkachuu kiyya waan akkas na gammachiisu hin jiru. Wallaahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma tana boodaan wallaahi walaa dhiira heerumaa, walaa maarree, walaa midrii ishuudha. Kana baantaame I don't care, wallaahi irra kaayyanne. Maaliif? Jiruu addunyaa tana akka waan natti fakkaatti beeku, garuu isin akkasii miti, an garuu natti fakkaatti. Akka waan jiruu addunyaa tana guutuu akkanatti harka galfadhee harka kana keessaa qabuun na fakkaatti addunyaan tun guutuun. Ayiliin addunyaa tanaa guutuun akka waa harka kiyya irra jirtu anatti na fakkaatti. Garuu akkasii miti. Waan inni ani hin beekne dhibbarraa dhibba jirti. Harka shan hin beeku. Harka shan ani hin beeku. Waan inni ani hin beekne hedduu jira. Kana hunda silaa nama na gorsuu qabaadhe barachuun fedha ganaa. Barachuun fedha, barachuun fedha. Si galtee ma? Kanaafuu jara keenya, bultii tana keessatti waa meeqaa jira? Wal gorsuun barbaachisaa. Walumaa galatti jaarsaa fi jaartiin hogguu mana wajjin galtan walin rakkinaa, walin cinqinaa, walin dararinaa. Hogguu gacciciisuu yaatan afaan keessan kana to'adhaa. Hogguu wal dhungachuu yaatan afaan keessan kana wal to'adhaa. Wallaahi tun imma barnoota. Tuni qaanii miti wallaahi. Dhugaa walitti hima. Asiis si shuruuf kaa'u. Achiis si shuruuf kaa'u. Qullubbii nyaattanii, shunkurtaa nyaattanii, bobaa osoo hin dhiqanne. Dhalaan gariin amma imsoolaa gisee irra rafan. Imsoolaa fi makaddaa torbaan tokko kanumarra ciibsiti jaarsa. Imsooluma guyyaa tokko irra bulan kana boruus kanumarra. Barna diifa iftaanis kanumarra irrumaa urgufti laal. Irrumaa urgufti. Imsooluma tokko jaarsa jaartiin irra rafnaa oolaan bara fedhiin hin jirtu. Hin jirtu fedhiin. Ni haatiyu. Ana akka kiyya keessa batti wallaahi hin fedhu. Hin fedhu. Yoo imsoolaa galgalu nadiifa dhabe, makaddaa nadiifa, imsoolaa nadiifa, yoo sirra dhabanne hin jirtu. Shurufkaan takka ishoo takka kanatti makaddarraan dhooynaanu hin jirtu. Shurufkumaaf irraa eegan funyaan kiyya battee kanarra shurufkuma urgooytuu fedha. Funyaan kiyya kun aslii bara wallaahi aslii. Laaleet manaa kanneen wallaahi aslii. Shurufkaa rihaa babbareedduu yoo hin dhageenye hin fedhu. Akkasii jara keenya, jara shuuroo. Ani immoo waan amma nama guddaa bar, waan jaalalaa keessa hin jirru. Anaaf abbaan maamma immoo yaa naaf abbaan maamma nama guddaa bar, nuti nama guddaa amma waan akkasii ijoolleedha nuti, yaa nuuf ta'a abbaan maammat. Abbaan maammat hireetu isa dhoorke malee waan urgoo itti yoom jibbee haraaziya. Nuuf ta'a, nuti kootu mi asuma annaa jeessi yaa dullacha gaafa gisee teenyaa bashannanne, gaafa gisee teenyaa waan urgooytu irraas rafne, waan urgooytu uffanne, gaafa akkasii wali urgooynu hafuurri keenya. Kootu mee masumaan naa gachiisi mee nuuf ta'a. Maaliif akkas goota? Jaarsi xiqqaa guddaan qabu bara. Jaarsi dullachaa fi dardaran qabu bara. Jaarsi jaarsa. Dulloomus jaarsa. Gaafa dardara sanis jaarsa. Ammas jaarsa. Jaarsi jaarsa. Hojii turuu hin qabu baranoo fi kakaleessi fuudhee fi amata 100 hojii jiruus. Yaa'u jaarsi jaarsa. Kabajamuma qaba inni. Yeruma hundaa'u. Maali? Dheengadda maal qabaatee kabajjeeti, maaltu irraa irratee kabajaa isa dhorkiteeti? Ilmaan nasiiba isaanii, anaa fi jaarsi kiyya nasiiba keenya. Maali ilmaan? Ilmaan, ilmaan, ilmaan. Ilmaan isaaf fidee bara. Ilmaan inni akkanatti olii godhi deemu kana dura isa kabajaa. Wallahi dura jaarsa kabaja. Hay, dura jaarsa kabaja. Jaarsuma kana ati tuffattu kana jalaan jannata seentaarati. Jannata guddaa namni waa meeqaan dalagee fidu san jaarsuma ati mana keessaa tuffattu kana jalaan seentati. Rabbi sirra godhe masuulummaa. Ilmaan jettan ilmaan. Mucaan kiyya haa nyaatu. Mucaan kiyya isaa ijoollee. Yaa abbaa maammat, ati faan keessa malee umaan baaftu, ijoollee naa nyaattu dhiisii. Ijoolleen haa raftu dhiisii. Abbaa maammat, naati waa naafate uma agarre nyaanna. Qeensa malee umaan baafnu, dulloomne, ijoollummaa naa nyaattu. Maal jechuu? Maal jechuu? Dura jaarsa kiyya nyaachiseeti, jaarsa kiyya obaasee, jaarsa kiyya irraa dhidhiqee, jaarsa kiyya irraa fiffilee, jaarsa kiyya shittootti diddibee, dullachuma kana xiqqishee godhadhee bira kaayee irra taa'aa akka irra kaadhee hay. Waalaikum salaam, Sumayyaa dhiisi. Wayyee, wayyee. Akkami? Akkam haadha sukkara namatti Jirta. Kaafta. Sukkara kaafta bar. Sukkara nama kaafta. Maaliin balleessa? Maal balleessa? Ergimee jedhan kun ana moosisanii. Ana moosisanii ergimee ergi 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 ergimee. Laal tokkoo keessa jira sossoo anaa fi isin. Qixaati qaba. Tokkoo keessa jira sossoo. Qixaati qaba. Ee, qixaati qabu. Kuma qixaati kuma. Qixaati. Mee tokkoo keessa jira sossoo naa fi isin waqqasama billaa naa fi isin. Namoosisa. Wiinii nama qabda bullooti yaa wallaahi seenaa wiinii 18 asirraa balleesse bar sorry dhimma si gaafatuuf yoo na rifatte jedhe. Wiinii kudha Ee, saddeetii. Beeka guyyaa san bar beekaa gantummaa haadha faateetii kan teeti wiinii 18 guutuu irraa fuutee bara. Sumayyaa wallaahi. Maana way arsitee ani ko arsiiti akkuma haati faatee arsiidha ani walloo asi hararge eessaa gantummaa faarsa rabbii jedhiiti. Ati walloo daasa? Ani walloodha kaama arsiidha ta'etamu. Wallaahi ja'i. Hai. Akkatti wanni dhuga arsii kana beektaa ijoollee arsii kana na janaa jira. Kanaaf dhugaan kun akka malee. No, walloo miti ati walloo miti abadan ati walloo miti. Maali dur? Hai. Ati arsii arsii wallaahi. Miiraayyee. Gantummaa laal gantummaan gaarii miti Oromoodha. Ganama kanaa ati dhiisi amma dubbadhu hawaasa irratti dhiiseti. Gantummaa dhiisi Sumeeyyaa gantummaa dhiisi. Wallaahi wabillaa dhageeffadhu wanta kiyya namni beeku hin jiru agammad. Agammad. Ana kun harargee naan jedha, kun walo naan jedha, kun jimma naan jedha, kun arsii naan jedha. Ani garuu takka gantummaa leellisallee hin beeku leellisu. Ishi Ganama kana oguu koomantii si barreessu san haati faate asuun dhuftee oguutti barreessitee haadha faateeti mana kiyya kottu jettee gandan dhaqin jettee mana asuun dhaqin beerri gandaa sirraa haa ta'aa jettee. Gandarra deemi jedhee dhageeffadhu gandarra deemi laal dhugama dhugaa dhugama siin jira laal nawwan muniira muniira nadhoon ammaa dhageeffadhu anuma wajjinuu jechuu waluma qabne jechuudha shamarri ammaa jechuudha si wajji nyaattee gaafa dilolte bar nyaata ati saanii keessa wajji nyaattanii si arrabsiti. Habiibti fagaatanii jiraachuu wayyaa dhugaa jedheen mana gandaan deemin jedheen yaa amma nu eenyu sun deemin jedheen mana asuu bichaa osoo hin ta'in manuma nadhoo sun dhaqe jedheen rakkoodha wallaahi shiggirno hin beekta kaayiroo uummanni nama nyaata nama ni gabbee nama arrabsa. Akka Suudii san Nuti akkas hin beeknu warri Suudii kun beekta. Ispeeshaalajii nuti namoota isaa yaa Oromooti afaan na goggoysitanii magatee akkasitti dhaggeeffattanii hii haa huu jettanii amma jettanii na biraa deemtu. Warda takkenna warda takkenna warda ababaa takka naa kenna jamaa. Ababaa takka kenna. Namni ani gandummaa nama leellisuu miti ishee bareedduuti yaa. Wallahi ganama kana dhugumatti sitti aare dhiifama afoo inna lillah. Yaa foonillaahi maaliifi ana fakkeenyaaf dhugaa rabbii geela shamaraa ofitti hin kaleessu abitti maaliifi jireenya kiyyaaf hedduu bakkaan jiraa miidheessa shamara sana ilaalu madda halaal majjaaladha malee hin dhiyaatu shamaraan. Ani amma asuuti eenyu sumeeyyaati amala tokkoon qaba. Yoo si ijoolleen amma ana yoo harargee takkaa fi ati hojii taphachuu jirtan atis wal beeynaami. Isii sanis ni beekan wal qixa amma fakkeenya wal qixaan isin moosisa. Yoo amma haatee achiin takka jettees alaakee fi siitiin jaa. Ammoo karaa ilmoo harargee intala harargee san godhee akkatti ganama kana jette san hin jawan. Ati dubbii akkasitti hin deebiin ganaa. Osuma feete yoo haadha faatee keessaan gorsita malee mana namaa dhaqee achirratti jechuun hin qabdu. Maaliif ijoollee harargee si jala guutu yeroo san ni aanan isaanis miira keessa seena namu. Ani amma jechuudha ijoollee harargee amma warra shamara hin ta'in ijoollee dhiirota baay'ee wal jaaladha. Ani harargeelleen baay'inaa fi harargee hedduu jaaladha si galtee. Shamarri isaanii immoo ganda hin qabdu waan ta'eef ani shamaraan saayummaa hin qabu. Ijoollee dhiiraa kutaa hundayyuu hin jaaladha. Itti qabee wal jiraachuu jechuudha. Kanaafuu ani gantummaa osoo hin taane hin jiraamin mana namaa hin deemin gaarii hin ta'u si galtee namni akkuma barra wal jaalatu ilmi namaa akkuma walitti dhufee jedhu. Ani gaafa haadha faateetiin akkasitti haati faatee arsiidha. Hasuun harargeedha. Tanaaf akkas jettee jeetiin aare wallaahi si jala ture ni aare. Ani as wajjin golgola qabaannee osoo hin ta'u. Ani wallaahi hadhaa dhumaan qabu. Hadhaa kanamaa kana wallaahi laazim muniiraayyee hin qabu ani. Kanatu Arsii, kanatu Harargee, kanatu Wallaggaa. Ani Oromoon hundinuu warra sira jedhu wallaahi hundaayyuu jaaladha. Nama hundaa sii galtee. Nama dhaadhaa takka ajandaa banee gandarraa osoo na dhageessee jirta. Nama gosaan nama qoodee nama. Jara keenya namoota saaree Allahumma salli way an jarri kiyya kun diroo akkanuma odumatti jabadanii afaan na goggoysan yaa rabbii kiyya akkamumaan ta'an moo isaan to'aa sawa naan geessa maaltu na haasa'isee isaan. Haasoftee haasoftee haamtaami Kaayiroo keessaa een wayitee dhiyeessu tokko waraabanii feesbuuk irratti godhisanii. Wallahi galakkisanii? Galakkisanii? Asi gadhiisanii jechuudha argee kolfee kolfee jechuudha. Kaayiroo keessaa haamtaami deemu jennaan. Mubaarak kaayette waan ofii Mubaarak irreetii. Waraabanii isin gadhiisan liitoofi kanarra subhaanallah walaa isin shakarra. Aslii dhagee aslii waa takka hin qabu jette. Ayi miskiinticha. Akka isin qoostuun beeka kaan akka inni isin qoostuun beeka bara. Allawiin lakkaatu jirti wallaahi taqanii dura 18 sunas deemuun keen oolan booddee dafee miliqu malee jala. Mee haala moo ani Oromooti jira jala taa'u jirtanii. Wayyaa Oromooti jira. Intalli tun tujjaaraa fira qabdiiti ani fira hin qabuuti. Yaa boo mee haala hamoo wallahi yaa Oromoo. Ee ani moo wayina ajjeeste wallaahi tujjaara jettee jechuudha. Maal? Tujjaarummaan qabu wallaahi namni taaf naa godhu hin jiru manni histii haa histii qaba manni jala jira. Mistiin qabani. Yaa boo giiftara share naa godha teessanii na laalina intalli fira qabdi na garabdi. Ay Oromoo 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 yaa Oromoo share naa godha yaa miskiinota biyya share naa godha isin. Ah. Wayii kunoo natu buute warri Kaayiroo natti dhufe akka uumaan daa rabbi. Yalla, let's go. Dafa. Yeroo inni mara share godha amma giiftara si share gootee jirti yeroo kana amma. Ay yaa rabbi karaa naa biti. Yaa rabbi karaa naa biti. Antaka wala wira. Yaa Sumayya akkuma ati eeggatte wiirii tiyya 18 harkaa fuute san gartee aboo rabbi sitti haa fidu warri tokko ilma rabbii tokko rabbi sitti haa fidu wallahi. 19 lakkaattee deemu abdii qabda ammati. Wiini 18 jala baddeerti amma 18 lakkaattee amma 3 hin gaatteerta 18 suma irratti lakkaadhee ba'aa jettee abdii qabda yaada qabda. Mulli si akka dhufaan. Sumayya hordoftoonni kiyya fuulli kun fiiftara moo fuuluma sii teechaa jiran fuuluma siitiin jeeniira. La la la, filter habibi kun this is filter. Ma maal goota wayina fuudhoo damoo isee Wallahi ji. Birraa fuudhi lubbuu. Lubbuu birraa fuudhi. Oromoo tana rakkatte waldaa fuudha namaati. Tokkolee nyaata kee Takkaa waan isheen naan godhadha. jedhe. Arra isheen godhadha. Dhaan dhagee tokko wayii waan dhagee dhageettee ganama jechuudha. Nyaarri kee kun astishaadha moo itti qaxxalte naan jedhe. Mee nyaarri namni itti qaxxalaa rabbii jedhi muniira. Akkuma kan jedhan deem birra. Namni kenna bar. Awwa birraa hin filtara birra. Yaa jamaa tap tap godha. Filtara harkaan filtara harkaan tokko. Filtara birra kaa'u. Eh harkee moo maas ta'e Filtara birra kaa'u lubbuu. Mirga qabda. Namni daangessu irra kaayyadha. Haa bareedu mee. Ani tuttaa. Munira kana dorra gaadhamu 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 sheexaana nafa keessa jira jechuudha. Antana kuno yoon isinii taate an bareedduu tana kuno. Funyaan kiyya kun amma funyaan kiyya kanuma silaa yaa Oromoo isinumaan gowwoomsaan. Astaghfirullah lakki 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 lakki. Maa maal ta'e waan funyaan maal ta'e maal? Daalatti ayyoo tana yoon deemee daalattuma tana. Ee waan hundaa nuuni Nammoo sistanii jara keenya nammoo sistanii isin. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Baatoo maal kolfita hojii kee nyaadhu. Munira nara lakkaataa jirti wiini. Share naa godhi mee. Share naa godhi anchi yookiin kush naa godhi atumti suudii jirtaa itti guuti aarii mee aarii jechuudha itti guuti jechuudha. Faatuma Munira sana dhukkee irraa kaasi mana siyaa dhuftee dhukkee irraa kaaftu. Maaliif hin dhukkee irraa kaasatis? Haa istumtee moo hindiin dhiiftaa biyya tokko keessa jiraattanii wallaahi miidhan dhaayitaaf. Wallahi tokko nama moosise tokko ani lesh. Ay Muniraayyee. Abdiin hagammaa hin baanemi. Abdii cilillee moo? Haa. Hin baane, lubbuudha jira wallaahi. Wallaa jedhime. Wallaahi. Wallaa hedduu ulfaata. Wallaahi hin baane. Share naa godha, namoota sun amma na dhufti, na dhufti. Geeree giiftara qabdaa, giiftara yaammatte. Isin bar gizee rakkooftan giiftara yaammatanii na dhuftanii na garabtan gizee hundaa'u. Kana biifti giiftara hin qabu, ishiin maal taate? Ani giiftara na qabsu fakkaadhaa yookaan na laalchu mayyaa naan giiftara eessaa fuute? Odoo giiftara qabaadhee ati wini nan lakkaatta. Yoomisa lafa warqii si duraan qaban. Lamaan dhuftee baruun lamanarra lakkaatte, afurii amma laaluun afur gaatte. Lakkaadhu deem, bakka biraatti bariin itti. An taaptaa'u mana dukkee si kaasaa. Inni dhufa, shiita dheeradhee dhufa, bulootii shiita diradhee dhufa, shiita diradhee dhufa. Yaa intal dabbaan kana kanaan irra dhume, narra battatti gama kana malee taa'uu didanii wayii fi kunoo kan dabbaa qabdaa jettee hangumaan qabuu narra dhume. Yaa gwambiraa battaaniyaa saniin bitadha, tokkaa yakasa quxxaa saniin bitadha, birra quxxaa namni bitatu saniin bitadha. Wallaa gama kana dhumte kan mirgaan dhumte moogana maal eeggattaa miti, riizii fedhe lafumaan taa'uu fi lafaan taa'u akka turma teessa buqqeen wayii jiijiimi. Buqqeen lafumaan namatti si wayii jiiji. Munira, ay Munira musiba. Namoota sistanii miisin. Anuma dhukkube malee dabalataa. Namoosisaa amma isin jirtu namoosisaa. Meeda uummata kana maal uummata kana. Wani uummataas uummanni. Kun uummata rabbicha hojii bara. Uummata rabbiin kiyyaa mijenne jedha tattaaba. Uummata jaartiin fuula keessa dhiibte. As jira yaa. Allah wallah, astagfirullah. Uummata rukutamaa. Yaa Rabbi, amma haala turan haala gara kan yeroo jettee kunis baadiyyichi baadiyyaa gadii taa'ee asuma jira, anuma jira kokkoblanii deemee ana jedhee ogguun baadiyyaa dhufee yeroo meeta hojii narraa dhume gizee dachii hojjaa yeroo deemu, ani warra magaalaati, ani warra Ameerikaa deemu. Addee wallahi Sumayyaa gara kanaan dabbaan narra dhume, gama kanatti taa'u malee hin beeku. Gama mirgaa kanaan dabbaan kiyya hin jiru, gama tokkotti hin deema kun gabbeellee. Cinaa tokkotti hin deema kana jalladhee. Abii.